Ijaa maashisaa yommuu dhaadatu. Kanaaf nullee maararaan adiilleen cumaa. Horii miti dhiigaan baafataa beekumaa. Du'aaf jiruu kee dhabee du'aaf dhiphadhee. Rabbii jedhiin jirta moo mannaa wooyaree. Tarii guyyaa gaafasiisa yoo yaadatte. Nu Oromoo wal maleen toluu nuun jette. Har'aa hoo maaltu argamnaan kophaa filatte. Nufoo eenyuun argite, eenyuun nu gatte? Baddaadhagaa walin labsi, kaabaa kibbaa walin labsi, bahaa dhihaa walin labsi, Oromiyaa keessa marsi, diina kan kee golga cabsi, cacaccabsi bubbutuchi, bubbutuchi unkuteessi, unkuteessi burkuteessi, unkuteessi burkuteessi, eehoyyee loli gurgu, eehoyyee loli gurgu, akka dhiiraa godhi gurgu, akka leencaa godhi gurgu, akka bittaa gubi gurbaa, gubi gurbaa, gubi gurbaa, gubi. Ijoolleen biyya teennaa, ijoolleen arooressaa, ijoolleen qalbo keessaa, ijoolleen unshoo abjoo, ijoolleen boortii gaaraa, ijoolleen utawaayyuu. Ijoolleen sikkoo simboo, ijoolleen battaa lagaa, ijoolleen kaabaa kibbaa, ijoolleen bahaa dhihaa, ijoolleen Oromiyaa. Meeqa geerari jettu ni geeraraa caqafadha, isin gorsaa qabadha, waaqa keessan kadhadha, daabee keessan filadha. Waraana keessan qaphanneeffadha, qawwee keessa hidhadha, seefii keessan qaradha, harka wal qabadha, walumaan falmadha, walumaan falmadha, walumaan falmadha. Baddaadhagaa walin labsi, kaabaa kibbaa walin labsi, bahaa dhihaa walin labsi, Oromiyaa keessa marsi, diina kan kee golga cabsi, cacaccabsi bubbutuchi, bubbutuchi unkuteessi, unkuteessi burkuteessi, unkuteessi burkuteessi, eehoyyee loli gurgu, eehoyyee loli gurgu, akka dhiiraa godhi gurgu, akka leencaa godhi gurgu, akka bittaa gubi gurbaa, gubi gurbaa, gubi gurbaa, gubi. Osoo akka garaa koo ta'anii biyyi koo Oromiyaa har'umaa qabsaa'anii bosonatti galanii woboo hojjetaanii alagaa ququrxanii doomasii gajjissanii ta dhaltuu ni tumanii ta dhiiraa ni kolaasanii walitti qabanii bakka tokkotti awwaalanii ibiddatti qabanii, ibiddatti qabanii, ibiddatti qabanii. Kaabaa kibbaan jedhina, bahaa dhihaan jedhina, hundinuu biyyi kenna, badhannee keessa deemna, ajjeesuu itti beenna. Ajjeesuun aadaa kenna, gadhee maaliif sodaanna, dhoofnee of keessaa yaafna, biyya keenya dhuunfanna, Finfinnee teennan dhuunfanna, Finfinnee teennan dhuunfanna, Finfinnee teennan dhuunfanna. Tolee. Baddaadhagaa walin labsi, kaabaa kibbaa walin labsi, bahaa dhihaa walin labsi, Oromiyaa keessa marsi, diina kan kee golga cabsi, cacaccabsi bubbutuchi, bubbutuchi unkuteessi, unkuteessi burkuteessi, unkuteessi burkuteessi, eehoyyee loli gurgu, eehoyyee loli gurgu, akka dhiiraa godhi gurgu, akka leencaa godhi gurgu, akka bittaa gubi gurbaa, gubi gurbaa, gubi gurbaa, gubi. Wanti takkatti seenaa natti taate eebbisa addunyaa qolleen na jalaa nyaatte. Isin maa rakkatte, dammaa dhadhaa baratte, hiyyummaan ummuuxatte, bara nurra dabarfatte. Waan yaanneen gabbaratte, bobaa jala naqatte, kana kana argatte, odoo jirru nu dhaalte, biyya galuu kakatte, Finfinnee yaa qabde, Finfinnee yaa qabde. Ayyaa abbaan koo ilmaan talti haadhaa koo nagaatti naa tura. An bosona jira hin yaadda inaana dura, woboon marti naan fira, woboon afoo koo tirtira, seenaan woboona bira. Nadhii irraa naga'eera, Umar irraa bareera, raadiyoon naga'eera, hunduu mataana jira, hunduu mataana jira, hunduu mataana jira. Tolee. Baddaadhagaa waliin labsi, kaabaa kibbaa waliin labsi, bahaa dhihaa waliin labsi, Oromiyaa keessa marsi, diina kan kee golga cabsi, cacaccabsi bubbutuchi, bubbutuchi unkuteessi, unkuteessi burkuteessi, unkuteessi burkuteessi, eehoyyee loli gur, eehoyyee loli gur, akka dhiiraa godhi gur, akka leencaa godhi gur, akka bittaa gubi gurbaa, gubi gurbaa, gubi gurbaa, gubi. Goobana taacee maaltu nutti kaase? Oromiyaa gabroomse, Itoophiyaa ol kaase, diina jedhan waanse, gadhee nurra moosise, ba'aa gala nu dhooggisiise. Abboota keenna harka mursiise, haawwota keenna harma cirsiise, calanqoo caliil calgoosise. Innuu diina jalatti dheesse, diinni isaanii ajjeese, diinni isaanii ajjeese, diinni isaanii ajjeese. Goota gootota caalu kan akkana dhiigammada, ibidda ija barbada, mootummaan nu barbaada, fidaa gara ummata. Ummanni ittiin abdata, du'aa jiruusaa iyyaafata, yoo du'e ni awwaalata, jiraatu ittiin dhaadata. Kanaaf fidaa gara ummata, tarii kana godhuu baatta, seenaan borsi gaafata, seenaan borsi gaafata, seenaan borsi gaafata. Tolee. Baddaadhagaa waliin labsi, kaabaa kibbaa waliin labsi, bahaa dhihaa waliin labsi, Oromiyaa keessa marsi, diina kan kee golga cabsi, cacaccabsi bubbutuchi, bubbutuchi unkuteessi, unkuteessi burkuteessi, unkuteessi burkuteessi, eehoyyee loli gur, eehoyyee loli gur, akka dhiiraa godhi gur, akka leencaa godhi gur, akka bittaa gubi gurbaa, gubi gurbaa, gubi gurbaa, gubi. Yaa dhiiroo, OPDOn udaan shamee tortoreedha. Udaan shamee tortore keessa damme dhalate. Damme dhalates Lammaaf Abiyyiidha. Lammaaf Abiyyiinis damma damma jennee faaruu itti baay'ifne jennaan gaafii ilmaan Oromoo lafumaallee kaasuu didan. Gaafiin ilmaan Oromoo tokkoffaa, OPDOn warri kaleessa Wayyaanee wajjin dhiiga ilmaan Oromoo dhuganii foon ilmaan Oromoo nyaatan sun seera dhiyaachuu. Lammaffaa, afaan Oromoo afaan federaalaa ta'uu. Sadaffaa, warroonni akka Nadhii Gammadaatti achi buuteen isaanii dhabaman 5,000 ol ta'aniiran hin du'aniif hin jiraniin isaanii ummataaf ifa ta'uu qabu. Arfaffaa, bulmaanni biyyattii sirna abbaa gadaan baaseen buluu qabdi. Shanaffaa, bakkeewwan ijoo ta'an yookaan furtuu ta'an beektonnii fi hayyoonni Oromoo qabachuu qaban. Jahaffaa, faayidaan magaalaa Finfinnee irraa argamu parsantii 100 keessaa 90ni ilmaan Oromootiif ooluu qaba. Torbaffaa, manni barumsaa magaalaa Finfinnee keessa jiran hunduu afaan Oromootiinis eegaluu qaban. Kun hin ta'amu taanaan waraabessuma kaleessaattu adhallee nurra jira waan ta'eef tiimii Nadhii Gammadaas ta'ee Addi Bilisummaa Oromootis gaafii kanarratti cimee hojjetuu qaba. Kun immoo ilmaan Oromootiif ifaaf ifatti beekamuu qaba. Galatooma.